Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Akhlaaqa amala gaarii qabaachuu jechuun maal jechuudha? Yaachiftuun haala bareedinaa islaaminaa keessatti maali? Haala bareedaa qabaachuun islaaminaa keessatti waan guddaa. Kamaa qaala Rasuul sallallahu alaihi wasallam, innamaa bu'istu li'utamma makaarima al-akhlaaq. Ani wanti inni ergameef haala bareedaa faarfamaa kan shari'aa keessatti faarfame kana akkaaniifiin guutuuf. Akkasuma ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sadarkaa amala bareedaa haala bareedaan qabu yeroo nu dubbatu hadiisa keessatti, inna ahabbakum ilayya, irra jaalatamaan keessan kara kiyyatti, irra dhiyaataan keessan na biratti akhiratti jechuudha, majaalisan teessuma ollaa ergamaa Rabbii ta'uudhaafis irra haala bareedaa keessanii jeeti nuuf hime duuba. Wa inna abghadakum, irra jibbamaan keessan, irra fagaataan keessan teessuma kiyyarraa kanatti hin dhiyaanne gaafa guyyaa qiyaamaa san warra haala hammaatu jechuudha. Haala hammaachuun shari'aa keessatti hammaachuu matummaan isiitu hamtuudha jechuudha. Kanaafuu anaa fi isinis warra haala ta'e Rabbiin nu haa taasisu. Assalaamu alaikum.